Nageenyi keenya bakka jettanii sin ala qabu kabajamtoota daawwattoota keenya AMN Plus irraa qophiin marabbaa keenya har'aa jalqabeeti kan jiru. Qophii marabbaa keenya har'aatiin kan irratti xiyyeeffannee marii taasifnu dhimmoota ulaa galaanaa fi seera idil addunyaa wajjin wal qabatee marii kan taasifnu ta'a. Marii kana kan adeemsifnu immoo barsiisaa fi ogeessa seeraa akkasumallee hojii isaaniitiin abukaatoo ta'anii hojjechaa kan jiran obbo Charnat Hordofaa wajjin kan marii keenya taasifnu ta'a. Haga xumura qophii keenyaatti nu waliin turan affeerraa keenya kabajaati. Obbo Charnat baga nagaan dhuftan. Baga nagaan eegdan. Hayyee mee akka waliigalaatti gaa Itoophiyaan yeroo ammaa kana dhimmoota ulaa galaanaa wajjin wal qabatanii gaaffiiwwan jiran yeroo dhihoodhaa asitti kaasaati kan jirtu. Mee akka seensaatti akka nu ta'uutii fi mee waa'ee qabeenyota waloo addunyaan keenya qabdu keessaa dhimmi galaanaatii fi dhimmi garbaa adda dureedhaan kan ka'udha. Dhimmoonni seeraa biyyoonni akka itti fayyadamaniif qajeelchu kuni haala akkamiitiin ilaalama ija seeraatiin? Galaanni garbi uummanni addunyaa bara dheeraa keessa marii biyyoonni yeroo adda addaa godhanii garbi amma lafa addunyaa kana gaafa laallu lafti bishaan irratti qubatee fi lafa immoo namni irratti jiraatu wal biratti gaafa laallu kan bishaan irratti qubateetu guddata. Garbatu guddata. Garbi kun immoo qabeenya hedduu of keessaa qaba. Albuuda adda addaa of keessaa qaba, qurxummii qaba, daldala addunyaa guddaan hojiin gurguddaan achirra deema. Kanaaf diinagdee addunyaatiif guddina biyya tokkootiif baay'ee murteessaadha. Kan biraa immoo diinagduma biyyoota tokko biyyoon dhuunfaatti jiran diinagdee isaanii guddisuudhaaf jecha galaana kana qabeenya addunyaati, qabeenya uumamaati, qabeenya hundaati. Rees koominis jedhuun isaan rees koominis jedhaniiti qabeenya hunda keenya qabeenya addunyaa akka ta'u akkanatti irratti walii galameet kanaaf hunduu kanarraa fayyadamuu kanatti dhimma ba'u mirga akka qabaatu yerootti seerri addunyaa guguddachaa mirgi immoo biyyoota keessattuu galaanatti dhiyoon jiru mirgi isaanii jabaachaa daran dabalaa dhufe jechuudha gaammaatti. Kana wajjin wal qabatee seeronni dambiiwwan akkasumas immoo dhimmootni seeraan wal qabatanii biyyoonni kunneen akka galaanaa fi garboota kanneen akka itti fayyadamanii fi seeronni hedduun akka bahanii beekamaadha. Seeronni kunneen immoo keessumattuu warra galaanatti dhihoo jiran akkasumas immoo galaanarraa warra fagootu jiranii fi kanneen biyyoonni galaanatti akka hin baanee fi yookiin immoo galaanatti hin siqne kanneen cufaa ta'anii jiran hin jiru. Isaaniin akkamitti keessummeessa laata seeronni kunneen? Galaanatti ba'uun biyyi tokko jireenya isaatiitti jechuudha guddatee hawaasa isaa qabatee akka biyyaatti akka jiraatuuf baay'ee murteessaadha. Murteessaa waan ta'eef kanaaf tiyooriin akkasii jira. Murteessaadha biyyi tokko jireenya isaatiif galaana irratti daldaluu qaba. Galaana irra deemuu qaba. Kanaaf lafti isaa akka tasaa ta'ee yoo galaanatti hin kaloofne biyya kan biraarra darbee akka galaanatti galu hayyamamaaf jechuudha. Kan biraa immoo biyyoonni gara galaanatti dhiyaatanii jiran biyyoota galaana irraa fagaatanii jiraniif karaa dabarsuu karaa kennuudhaaf hin dirqamu. Principle of servitude jedhu biyyi galaana irraa yookaan garbarraa fagaatee jiru galaana sanitti akka ba'u mirga qaba. Biyyi galaanatti dhiyaatee jiru sun immoo isa kana dabarsuudhaaf dirqama qaba. Keessattuu immoo wanti kun mirgi achitti ba'u kun gatii guddaa kan nama baasisu ta'uu qabu. It should be affordable. Gatii guddaa kan si baasisu ta'uu qabu jechuudha. Faayidaadhaaf deemtaa, dinagdeedhaaf deemtaa, daldalaaf deemtaa kana kan si jalaa qancarsu ta'uu qabu. Kana qofa miti. Amansiisas ta'uu qaba. Waa hedduu dhufa waan uummata fayyadu, waan uummata san jiraachisutu garasiin dhufa. Isa kana yoo dhaabne uummanni kun jiraachuu hin danda'u hin rakkata jechuudha. Jireenyi isaa warra rakkoo keessa waan galuuf kanaaf tokkoffaa gatii madaalawaa ta'uu qaba. Lammata immoo amansiisaa ta'uu qaba.
it should be durable, it should be affordable jedhu jarri warri faranjii kanaan achitti dhimma itti ba'u jechuudha. Dhimma keenya ijootti haa ceenu. Itoophiyaan waggoota 30 fi isaa olii fi waa'ee ulaa galaanaa otoo hin haasa'amin dhimma ture akka ta'e beekamaadha. Yeroo dhihoodhaa asitti garuu keessumaattuu mootummaan jijjiiramaa erga gara aangootti dhufeen booda dhimma kana dhimma ijoo biyyaa taasisee dubbachaati kan jiru, hawaasnis irratti mari'achaati kan jiru, nus miidiyaanis sirriitti ogeessota affeeree haala kanaan mari'achaati kan jiru. Dhimma armaan dura nu kaastan wajjin wal qabate gaaffiin ulaa galaanaa argachuu Itoophiyaa seera idil addunyaa kana kan bu'uureeffatedha jechuu hin dandeenya. Maal jechuudha kun immoo seera idil addunyaa Itoophiyaan ulaa galaanaa gaafattu kana bu'uura taasifatteeti ka jedhu kun maal jechuudha ka jedhu ija seeraatiin mee? Iddoo lamatti kaasee odoon laalee namni nu dhaga'u akka hubatuuf biyyoonni daangaa ilaalchisee dhimmootuma waloo ilaalchisee biyyoonni addunyaa irratti wal falmuu danda'u. Wal dhabdeen jiraachuu danda'a. Wal dhabdeen kun gaafa jiraatu wal dhabdeen kuni qixa nagaa ta'een hiikamuu qabaadha. Dur chaartariin UN kun amma chaartariin amma hojiirra jiru kun dhufuu isaatiin duratti biyyoon yeroo baay'ee humnaan rakkoo hiikuun waan baratamaa. Biyyi humna qabu kaan irratti yoo dide inni kun yoo dide humnaan tarkaanfii fudhatee waliigaltee law of the peace jedhuun. Law of the peace jechuun waliigaltee araaraa jechuudha. Waliigaltee araaraa san irratti biyyi abbaa irree sun kan injifatame san waan barbaade akka mallatteessuuf godhee dhimma san fixata ture. Akkas ture aadaan ture dur. Booda garuu maal ta'ee biyyoonni rakkoo isaanii kara nagaatiin hiikkachuu qabu. Wal bira ta'anii dubbatanii hiikkachuu qabu. Kanaaf chaartarri kun qixa lamaan hiikkadhaa jedha. Tokkoffaa qixa siyaasaatiin. Siyaasaan hiikkachuu danda'u. Maaliifuu siyaasni kun biyyoota walitti fida. Siyaasni kun faayidaa uummataa murteessa. Faayidaa biyyootaa murteessa. Kanaaf siyaasaan qixa siyaasaatiin laalamee furmaata argachuu danda'a dhimmi. Dippiloomaasiidhaan jechuudha. Dippiloomaasiidhaan siyaasaan laalamee furmaata argachuu danda'a. Inni kun yoo kan hin danda'amne ta'e immoo dhimma seeratiin dhimmi tokko fala argachuu danda'a jechuudha. Dhimma seeratiin deemamee gara mana murtiitiin yookaan gara jaarsolii araaraatiin tooftaa adda addaatu jira. Tooftaa saniin dhimmi fala argachuu danda'a. Amma kana eegan dubbadhee ka'ee booda kan amma irratti haasa'aa jirru kan Itoophiyaa kun dhimma seeratiin yoo laalame maaliifuu amma Eertiraan Itoophiyaa wajjin wanti siyaasaa kun warra siyaasaatitu warra dippiloomaasii kanatu gaggeessa. Biyyi keenyas amma gaafachaa kan jirtu tokko isa ta'uu danda'a jechuufan. Nu mariisisaa walitti nu fidaa dhimma kana hiikkannu akka balaan finne iddoo kanatti jedhanii muummichi ministeeraa gaafa dubbatan qixa tokkoon gara siyaasaatiin dippiloomaasiitiin waan kana xumuratti goonaa jechuu isaaniiti jechuu kooti. Marii fi marabbaadhaan. Marabbaadhaan gara siin fixannaadha. Kan biraa immoo dhimma gara seeratiin ilaalamuu jira. Dhimma seeratiin kan ilaalamu bifa lama qaba kan Itoophiyaa. Innumti seeraa. Tokko lafumti Asab jedhamu galaanni itti baan ulaan galaanaa Asab kuni Itoophiyaatu ijaare. Kan Itoophiyaati karaa malleen deemee karaaf ammoo kan godhamuu qabu waan hin taane lafa babal'ifannaa mirga hin taane gaafachuu hin ta'in waan qixa seeraatiin hin deemne isa deeffachuudha kan jedhu falmiin tokko jira. Dubbiin jira. Kuni mirga birmadummaa Itoophiyaati. Itoophiyaan birmadummaa ishee gaafachuu qabdi. Kan jedhu qabeenya ishee deeffachuu qabdii kan jedhu jira. Kan biraa immoo namoonni kan jedhan akka duratti dubbannee kuni seera idil addunyaatiin Itoophiyaan immoo mirga galaana sanitti dhimma ba'uu mirga qabdii isa dubbatanii falatti gochuun barbaachisaadha kan jedhu qixa lamaan kanaan jira. Amma gara lamaanuu kaaseetan waanuma tokko irratti jedhee. Fakkeenyaaf ulaan galaanaa kuni kan Itoophiyaati
kan jedhamu ujjedhamee miti. Ujjedhamee miti akka ilaalcha kootti. Biyyi Eertiraa jedhamu kuni amma akka hooggantoonni isaanii akka dubbatanitti nuti Itoophiyaan nuti kolonii Itoophiyaa jala turree. Bara 1991 akka lakkoofsa faranjiitti bilisa baanee Itoophiyaan kolonii Itoophiyaa jala turree. Lollee hubnaan bilisa baanee jedhu akkanan dubbisa kootti Eertiraan kolonii Itoophiyaan turre. Kolonii Itoophiyaan turre. Eertiraan Ugaadhaa kolonii Xaaliyaa jala turteerti. Lola addunyaa lammaffaa dhufee Itoophiyaan gaafa bilisa baatu Ixaaliin immoo akka kolonii ishii gadhiistee baatu gaafa humnoota injifataniin murtaa'u bara 1941 akka faranjiittan dubbadhaa bara san warri Ingilizii aga waan maal ta'uu qabaa Eertiraan kun lafti Eertiraa jedhamu kan Xaaliyaadhaan gadhiifame kun maal ta'uu qabaa kan jedhamu kun aga murtaa'utti waggaa 10 warra Ingiliz jala turte Eertiraan. Booda garuu gaafiin kun mootummoota gamtoomanitti dhiyaate qorannaan gaggeeffamee gaafiinis nuti koloniidha jedhu ka'ee gaafiin adda addaa ka'ee fottoo nuti akka biyyaatti beekamuu qabna kan jedhu ka'ee lakki qaama Itoophiyaatti kan jedhu kunis ka'ee uummanni Eertiraas gaafatamee qorannaa saniin wanti mirkanaa'e maali Eertiraanii akka biyya kolonii tokkotti ilaalamuu hin qabdu akka qaama Itoophiyaatti laalamuu qabdii kanaaf Itoophiyaa jalatti galtee federeeshiniidhaan jiraachuu qabdii jedhee addunyaa murteesseera. Kanaaf Eertiraan dhuftee mootummaa Itoophiyaa jalatti bara 1952 dhuftee seenteerti jechuudha. Seenteerti. Kuni maal nu agarsiisa? Eertiraan ergasii Itoophiyaa jala Itoophiyaatti kan makamte duraan humnaan Xaaliyaaniin qabamtee turte booda garuu qaama Itoophiyaa ta'uu ishii mirkanaa'ee addunyaan murteessee Itoophiyaatti makamte. Boodas federeeshiniin sun diigamee Itoophiyaatti uummanni Eertiraa Itoophiyaa wajjin kutaa 14ffaa ta'ee akka jiraate hin beekna. Hin beekna. Kanaaf gaafiin kolonii jedhamu kuni Itoophiyaa irratti waan ka'u qabu miti. Gaafis waa dhimma siyaasaati malee dhimma seeraa miti jechuudha. Seeraan addunyaan murteesseera seeraan. Eertiraan kolonii Itoophiyaa hin turre. Hin turre qaamuma Itoophiyaa turte addunyaan kana murteesseera. Kana waan murteesseef amma Eertiraan bara 1991 injifattee Shaabiyaan injifatee Eertiraa Asmaraa gaafa qabatu. TPLF injifatee kan gaafa Finfinnee qabatu. Innaa san ta'uu kan qabu Eertiraan akka biyya kolonii Itoophiyaa jalatti turtetti miti kan deemuu qabdu. Kan deemuu qabdu akka qaama Itoophiyaa irraa foxxoqu tokkotti. Mirga hiree ofiin murteeffannaa uummatootaati malee kolonii jala akka bilisa baanee jedhan kana miti jechuudha dubbiinsaa. Garuu isaan ammas kan jedhan kolonii jalaa baanee jedhu. Kolonii jala. Kanaaf wanti lamaan kun adda. Biyyi tokko kolonii jala yoo ture koloneeffataan dhiisee gaafa deemu biyyuma ta'a. Proosesa biraa odoo hin gaafatin biyya ta'a. Daangaa qabate san wajjin biyya ta'a. Qaamni biyya tokko immoo yoo biyya tokkorraa foxxoqu proosesa qaba. Maal ta'a biyya guddittii irraa ba'uu san wajjin mari'ateet qabeenya hirateet daangaa sararateet adeemsa dimokiraatawaa ta'e deemeet foxxoqee biyyi guddichi sun beekamtii kenneefi wannoo ta'a jechuudha. Amma kan Eertiraa kuni mirgi Itoophiyaa jechuudha. Mirgi Itoophiyaa kun Itoophiyaarraa baatee Eertiraan akka lafa Itoophiyaarraa foxxoqetti biyya Itoophiyaarraa foxxoqetti mariidhaan gad taa'amee daangaan kam ta'uu qabaa. Qabeenya achitti Itoophiyaan asabirratti baaste, Mitsawwaa irratti baaste, iddoo adda addaatti baaste qabeenya kana akkamitti hirannaa. Itoophiyaa keessas kan jiru akkamitti hirannaa jedhamee waliigalteedhaan akka biyya tokko biyya biraarraa gaafa baatu. Amma fakkeenyaaf Dabub Sudaan gaafa laallu isaan gadi ta'anii mari'ataniiti
bobaa baafataniiru miti kan eenyu ta'a akkamitti ta'a kan Suudaan guddittiidhaaf maaltu ta'a Suudaan immoo amma foxoqxu kanaaf maaltu ta'a Suudaan amma foxoqxu kun akkamitti galaana diimaatti baatii dhimmoota adda addaa irratti mari'ataniiti waliigalteedhaan addaan ba'an. Silaa bifa saniin addaan ba'uu qaba ture Eertiraan nurraa kana miti kan ta'e. Ujjaraniiti kaayyoo isaanii bosonatti qaban saniin beekamtii kennan jechuudha. Kuni dogoggora. Kuni dogoggora. Mirga Itoophiyaas kan cabse kanadha jechuudha. Kuni dogoggora guddaadha. Mirgi Itoophiyaa dabarsanii kennan jechuudha. Hooggantoonni achi jiran kun jechuudha. Kuni irra deebi'amee gaafiin itti kaa'e. Kanaaf ani beekamtii kennuun dhimma siyaasaa waan ta'eef dhimma seeraa waan hin taaneef faayidaa Itoophiyaan mirga Itoophiyaan asabirraa qabdu kan fudhatee deemuu mitiidha. Inni sadaffaa immoo biyyi tokko biyyi haaraan tokko gaafa uumamu biyya tokkorraa ba'ee jechuudha. Biyya amma Eertiraan akka nurraa baatee biyyi haaraan uumamee kanatti gaafa ba'u daangaa bilisa ba'uu isaatiin dura qabatee deemaa jira. Amma Asab Eertiraa jalan turre. Inni bulchiinsa of danda'ee ture Asab. Bulchiinsa of danda'ee ture. Kanaaf bulchiinsa of danda'e waan ta'eef murteeffannaan duratti Eertiraa fi Asab adda. Asab of danda'ee of bulcha. Kutaan biyyaa Eertiraa immoo adda jira. Dargiin labsii bara 1980 baaseen lafa kana lafa of bulchu of danda'ee uummata of danda'ee bulu godheera jechuudha. Kanaaf kanas makattee deemuun seera qabeessa miti. Seera addunyaatiin seera qabeessa miti. Kanaa wajjin wal qabatee sun akka ta'uuf murteewwan murtaa'an sanadoonni sana mul'isan akka hin jirre mootummaan Itoophiyaas yeroo garaagaraatti ibsaati kan jiru. Bifa kanaanu akkamitti ilaalama? Inumaayyuu akka qaama mootummaatti kan murtaa'e mana mareetiin kan murtaa'e hin jiru jedhameera. Mana maree ministeerotaatiin kan murtaa'e hin jiru jedhaniiru. Namni tokko muummicha ministeeraa ta'eef yookaan hoogganaa maaloo ta'eef qophaa isaatti wanti murteessu hin jiru. Amma mootummaa murteessa gaafa jennu manni maree ministeerotaa murteessuu qaba. Yoo inni murteessa ammoo yeroo yerootti oduu hin dhageenye miti manni maree ministeerotaa kana murteessa jedha. Aangoo muummicha ministeeraatiin ol jechuudha manni maree ministeerotaa. Kanaaf akka qaamaatti murtaa'a malee namni dhuunfaa jedhee waan barbaade murteessuu waan barbaade dabarsee kennuu hin danda'u. Kanaaf maali Itoophiyaan mirga qabdi Asab irratti. Dhimmi Asab seeraan hin murtoofne bu'uura seera addunyaatiin hin deemne faayidaa uummata Itoophiyaa haala sarbuun deeme. Addunyaan immoo maal jedhee jira kanaan dura gaafa murteessu Itoophiyaan mirga seenaadhaan qabdi. Seenaadhaan kan ishii ture Asab. Uummanni ishiitis Asab qabatee jira. Uummanni Itoophiyaas Asab qabatee jira. Uummanni Affaar jechuudha. Dinagdee ishiidhaafis jireenya Itoophiyaatiifis dinagdeedhaanis historical right, ethnic right, economic right jedhanii warri UN gaafa murteessan kana mirga Asabirraa qabdi jedhame kuni jara sararameera. Kanatu sarbame. Kana barbaacharra jirra. Kana deeffachuun dirqama jechuudha. Maaliifuu uummanni keenya akka mootummaan irra deddeebi'ee jiretti waan qoosaa miti kuni. Kuni waan qoosaa miti. Isaan kan jedhan humnaan fudhanne jedhu. Humnaan seeraan fudhanne miti kan isaan jechaa jiran. Humnaan fudhannee humnaan bilisa taane humnaan fudhannee kolonii jalaa baane jedhu. Seeraan argannee irra jechaan jiran. Kabajamtoota daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan AMN Plus irraa qophii marabbaa keenyaati. Qophiin marabbaa keenya har'aa kan irratti xiyyeeffatu dhimmoota ulaa galaanaa Itoophiyaa wajjin wal qabate akkasumas immoo dhimmoonni seeraa dhimma kana wajjin wal qabatan maal jedhu kan jedhu ogeessa seeraa Obbo Jarnat Hordofaa wajjin turtii taasisaa kan jirudha kan dhaggeeffachaa jirtan. Ammas turtiin keessan waliin haa ta'u. Mee gara gaaffii keenya isa kan biraatti haa ceenu. Biyyoonni garaagaraa Itoophiyaan ulaa galaanaa akka hin argannee fi dhibbaawwan garaagaraatti kan taasisanii naannawichatti
keessumattuu naannoo galaana diimaatti biyyoonni garaagaraa qubatanii humna mataa isaanii ijaarrachaati kan jiran. Kanaan wajjin wal qabatee Itoophiyaan maaliif biyyoota garaagaraatiin dhiibbaan irratti taasifama gara galaanaatti akka hin baaneef? Waan tokko uummanni keenya kan hubachuu qabu nagaan diina qaba. Dinagdeedhaan guddachuunis diina qaba. Hojjetamee dinagdeedhaan guddachuun hin danda'amu. Maaliifuu guddinni tokko biyyoonni addunyaarra jiran baay'ee wal dorgomu. Kan wal dorgaman immoo addunyaa kana dhuunfachuuf, qabeenya dhuunfachuuf, olaantummaa qabaachuuf baay'ee wal dorgomu. Baay'ee wal dorgomu. Amma kanaan gaafa laallu biyyi fakkeenyaaf galaana diimaa kana yeroo tokko tokko warri Arabaa kan Arabaati jechuu barbaadu. Galaanni diimaa kun kan Arabaati, kan uummata gurraachaa miti kan jedhu akka jirutti ilaalcha jira jechuudha. Ilaalchi tureera. Kanaaf biyya akka Itoophiyaa kana isa kanarraa gaggeessuu, biyya akka Suudaan kana dadhabsiisuu, akka sirriitti dhimma itti hin baane dadhabsiisanii burkuteessanii tursiisuun istiraateejii isaaniiti jechuudha. Biyya kanatti wannoo kanatti dhimma ba'uudhaaf, galaana kanatti dhimma ba'uudhaaf. Kana biratti immoo wanti biraa kan jiru waan guddaan baay'ee nu sakaalee nu qabee laga Abbayyaa jedhame kun. Lagni Abbayyaa jedhamu kuni warri Misrii laga kanarratti jireenya isaanii kan godhate. Isaan bara dur jarraa jalqabanii waraana hedduu nurratti banan. Waraana hedduu nurratti bananii waraana san hundi abaabileen akaakayyoon keenya hundi injifatee humnaan akka hin taane maaliif lola bananii dhufanii madda laga kanaa qabachuudhaaf lola banaa turan. Madda san qabachuu hin dandeenye. Madda san qabachuu waan hin dandeenyeef tooftaa jijjiirratan isaan. Tooftaa jijjiirratanii nu waliin nu nyaachisuuf isaanuu dubbataniiru. Warri Suudaan keessa jiranis kan Shaabiyaa deeggaraa turan. Warri Misriis kan Shaabiyaa deeggaraa turan Itoophiyaa dadhabsiisuuf galaana kanarraa fageessuuf akka qabeenya kanatti yoo dhimma baate humna godhattee bishaan kanatti yoo dhimma baate waan nuti mirgi olaantummaan laga kanarratti qabnu hin dadhaba jedhanii waan yaadaniif cimsanii lolanii Eertiraan akka Itoophiyaa irraa foxxoqxu, Itoophiyaan galaana kanarraa akka fagaattu godhan. Ijoolleen keenya iddoo iddootti jiranis mirgaaf jedhanii mirgaaf itti fakkaate jechuudha. Mirga ofiitiif falmina jedhanii warri yaadan kunis sirriitti yaaduu waan tokko tokko sirriitti hubachuu deeggarsa isaa dhufaa maaliif dhufaa namni dhimma isaa gara keetiin ba'a malee siif jecha wanta tokko bilaashaan waan sii godhuun qabu. Biyya diignee bilisummaan argannu hin jiru. Biyya diignee walabummaan nuti gonfannu hin jiru. Biyya diigurraa of qusachuu barbaachisaadha. Mee gaaffii xumuraa haa kaasu dhimma dippiloomaasii wajjin wal qabatee keessumaayyuu ulaan galaanaatii fi dhimmi dippiloomaasii baay'ee murteessaa ta'edha. Ammas mootummaan Itoophiyaa dhimmoota dippiloomaasii wajjin wal qabatanii yookiin immoo hariiroo biyyoota ollaa jiranii wajjin wal qabatee hojiin hojjechaa jiru daran kan jajjabeeffamuu qabuu fi kan guddaa ta'edha. Haa ta'uti garuu gama dippiloomaasii kanaatiin ulaa galaanaa argachuudhaaf haalli itti adeemamuun isarra jiraatu maalidha jettanii gorsitu? Ani amma waan tokko akka lammii tokkotti waan tanaan fagoodha laalu jira. Mootummaan waan gochaa jiru. Isatti baay'ee gammachuu guddaan qaba. Mootummaan Ameerikaa amma dhiyoo kana ajajaan waraanaa Afrikaa dhufee Itoophiyaan akka galaana kanatti baatu fedhii keenya hin deeggarra karuma nagaatiin hin deeggarra jedhaniiru. Humnoonni gurguddoo biyyoonni gurguddoo kana deeggaraa jiru. Biyya kana dura dhaabbatu argaan jirru. Biyya kana dura dhaabbataa jiru warra Misrii fi Shaabiyaadha. Kan kana dura dhaabbachaa jiru. Galaanni sun nagaa ta'uu qaba. Kanaaf Itoophiyaa baay'ee deeggaraa jiru. Wanta mootummaan gochaa jiru kana waan keessa isaa sirriitti yoon hin beeknerree waanan alaa dhaga'u wanti biyyoonni adda addaa yaada isaanii gaafa kennan kanan dhaga'u waan gaarii waan nama boonsaadha waan quubsaa waan ta'eef kanuma taafuufanidha.
uummanni keenya immoo amma hariiroo agarsiisaa jiru kana yoo itti cimsee deeme addunyaan nu dhaga'a. Yoo nuti hin bittinnofne, yoo mootummaa keenya duuba dhaabbanne, yoo mirga keenya falmanne addunyaan uummata hariiroo qabu hin dhaga'a. Kanaaf deebiin keenya dhufuunsaan ooluu kanumatti fufuu qabnaan jedha. Ogeessa seeraa fi abukaatoo seeraa akkasumas immoo barsiisaa seeraa obbo Chernet Hordofaa gaaffii fi deebii EMN Plus qophii marabbaa waliin taasistanii fi maqaa daawwattoota keenyaatiin hedduu galatoomaa jenna. Anaafis carraa waan naa kennitaniif guddaa galatoomaa. Baay'ee galatoomaa. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa qophiin marabbaa keenya har'aas dhimma ulaa galaanaa fi dhimmoota seeraa wajjin wal qabatanii jiran ogeessa seeraa isin faaffeerree isin wajjin turtii taasifnee kanumaan kan goolabnu ta'a. Torbee qophii marabbaa dhimma biraa qabannee haga walitti deebinutti nagaan tura.